بسم الله الرحمن jalqabni dubbii maqaa Rabbiitii Rabbii rahmata qabu. Iqtarabati saa'atu qiyaaman dhiyaatte alaama isi'ii dhufte. Wanqal qamar jiin dhaqe dhaqeef kufaara Makkaatu walii galee Nabi Muhammadiin sitti amanna mee jiin kun addaan baqaqee garuu haa bu'uu je'aniin. Nabi Muhammad Rabbi kadhatee jiini baqaqee cinaan tokko gaara Safaa je'amurra bu'ee cinaan kuun gaara fuullee jiru kan Qiiqaan je'amurra bu'e odoo hundi isaanii laalanii arganuu. Hanga gaara lamaan jiddu'uun gaarri gaara Hiraa mul'atee jiinni bakka lamatti baqaquu kanitti duuba warri kuffaaraa sun wanni waliin je'e Muhammad nu falfalee irratti nu fakkeesse jiinni baqaqe hin jiru hin amaninaa je'an. Ammas deebi'anii wanni waliin je'an yoo Muhammad kan nu falfale taye warra baadi'aa hunda falfaluu hin dandayu warra baadi'aa akka dhufu haa gaafannu yoo isaan halkan san ji'a baqaqe garre je'an dhugumaan baqaqe hoggataan kijiba je'anii karaa baadi'arraa dhufee Makka seenu hundarra nama amanamaa ta'anii dhufu gaafannaa eeti ajaa'iba goonee je'anii kuffaarraa shakkiin deemte akka ta'e hubatan. Haa tayuu kuffaarri Makkaa saniin hin amanne kun falfala biyya hunda wal gaye je'anii baallama duraan ni amanne seenan diigan. Tanaaf jecha وإن يروا آية يعرضوا كفار مكة هقام mul'attuu isaan barbaadan finneefi ijaan arganiiti wayaquulu samir sihirii yookaa falfala zalaalamii je'anii wakadhabuu kufaarri sun ergamaa keenya Muhammad kijibsiisan ammallee inni ergamaa kiyya tayuu isaan beeysisu'uuf isaa kennine odoo ijaan arganuu kijibsiisanii wattabacuu ahwaa'ahum yaada nafseen isaanii feetu kan itti bareechu jala deemanii kafaran. Wa kullu amrin mustaqir duuba wanni takka amriin hundi bakka itti dhaabbattu qabdii akkanaan hin haftuu yoo gaarii taate akka gaariitti dhumti yoo hamtuu taate utti dhumti. Tanaaf jecha khayrin warruma khayri irratti dhaabbatti, sharriinis warruma irratti dhaabbatti. Walaqad jaa'ahum min al-anbaa dhugumaan orma kuffaaraa kanatti oduun ummata isaan dura dabree kan ambiyoota isaanii kijibsiisanii dhuftee jirti. Oduu jara sanii beekanii jiran isaanii dhufte. Maa fiihi muzdajar wanni gorfamaniin waan gorsa kufrii keessa achi deemu irraa isaan dhoo akka isaan godhuu jira. Haa tayuu isaan saniin hin gorfamne. Hikmatun baaligha Qur'aanni kun gorsa jaba'a kan nama qajeelchuu keessa hoogage kan karaa hama'aa fi gaarii kaan adda namaa baasu. Famaa nuzur haa tayuu gorsi azaaban nama sodaachisanii akka amanan nama godhuun nama Rabbi hin fayyadu azaabarraa isa inni nama odoo beekuu kafaree nama odoo beekuu kan odoo karaa jannataa arguu karaa azaabaa deemu gorsi maal fayyada? Namni gorsi fayyadu nama Rabbitti amanee waan inni ji'u jara akkasiisan irraa waan guyyaa boruu isaanitti bu'u eegi. Guyyaan sun. Yooma yadurdaa guyyaa Israafiil garrii lammadaa khalqii hunda itti lallabu. Shay'in nukur, gara waan isaan hin jaalanne guyyaa qiyama'aati kan balaan tuun dandeenye isa keessa namatti buutu takkaa dhuftu. Hum kan cinqiin jabaatuu keessa ija ol qabatuu hin dandeenye. Yakhrujuuna min al-ajdaathi, kan hoggaa garrii dhagayan daddafanii qabrii bayan. Ajdaas qabrii jechu. Ka'annahum kan isaaf ta'ee wal keessa barutti hoggaa qabrii bayan wal keessa yaa'an, kan dhama'an garana takkaa yaanaa hin beeyne. Ila daa'i, kan gara nama yaamuu san ool'an. Yaquulu lkaafiruun, kuffaarri gaafas wanni haadaa yawmun asir, guyyaan kun guyyaa jabaadha kan balaan isa keessa nutti dhuftu takkaa nutti dhufte akkaan hamtu'uu. Gaafa kuffaaraa kan si kijibsiise rakkatu'uuf jiraata, itti dhiisi, hin yaadawin. Kadhabat qawmu Nuuhin fakadhabuu abdana, kuffaara Makkaa kan si kijibsiise kana dura ummanni Nuuh gabricha keenya Nuuh kan isaanitti ergine kijibsiisanii. Waqaaluu, inumaa kijibsiisuu dhaabanne, maraataa je'aniiti arrabsan. Waddujir, inumaa hangas hin dhaabanne, mee an ergamaa Rabbiiti ifiin jedhi je'aniiti ergamaa Rabbii tayuu himaturraa isa dhowwan. Fadacaa rabbahu annii, duuba nabi Nuuh kanaan waan inni je'uun hin dhageenye, amma eegullee dhagayuun taa'anii Rabbii beeksise hubannaan Rabbi isaa kadhatee akki je'e: yaa Rabbi, an lafa'a roorroo kuffaaraa ifirraa deebisuu hin danda'u, fantasir, naa dirmadhu, miidhaa isaan na miidhan kana irraa naa kafali, diinaa keetii tumsi je'ee dirmachuu Rabbii isarra barbaade. Bimaa'in munhamir, duuba Rabbiin akka je'e: kadhaa Nuux qeeballeetii fi dirmanneefi bishaan sami'ii duraa qabnee, bishaan sami'ii akka galaanatti humnaan lafatti gad jirtu. Wafajjarna, akkasuma dachii urree ija bishaanii bakka hundaan burqisiifnee dachiin hundi bishaan taatee. Faltaqal maa'u, bishaan sami'ii kan dachi'ii bahu wal ga'ee dachii guute. Amrin qad qudir, akkuma Rabbiin muree sun waan lawhul mahfuuz keessatti ummanni sun yoo Rabbi Nuuh kijibsiise bishaanin dabarse. وحملناه على ذات ألواح ودسر، duuba nabi Nuuh akka bishaan dachii guute isa liqimsine, safiinaa mukaa fi mismaara irraa tolfamte irratti isa rarree bishaan san jalaa baasne. Dusur jechuun mismaara jechuu. Tajrii bi'ayuninaa, safiinan nabi Nuuh bishaan dachii guute gubbaa nuu qubatu, nuu isi ilaalu takkaayuu yookaa ciisu olii gad ce'e yookaa deemti, kan safiinaa san keessa namni isatti amanee fi gosti waan Rabbiin uumee marti jirtu, kan waan biraa hunda bishaan nyaatan takkaayuu bishaan fixe. Jazaa'an liman kaana kufir, wanni orma nabi bishaan fin'eef dirman jazaa orma sanirraa kafalu'uufi gadoo yookaa sanirraa bayu'uufi waan isaan balleessaa hamtuu nabi Nuuh saniif jecha. Walaqad taraa aaya, bishaan lafa guutee kuffaara fixe san goonee jirra, kan namni Rabbitti balleesse hoggaa hunda falmi guddate, duuba mee namni mu'uun jira. Fakayfa kaana mee qixaanni an nama erga kiyya kijibsiise qixaaxu sodaachisuun an sodaachisu akkami? Waan laaftu umoo waan jabdu? Walaqad dhugumaan qur'aana kana qaraatii isaa namaa laafifnee jirraa. Muddakir, mee namni waan inni je'utti dalagu kan isaan gorfamu jiraa? Rabbiin qur'aana isaatii fi hafazuu isaa nama hundaafuu laafisee jira. Nama arabaa tayuu, nama ajam tayuu, xiqqaa tayuu. Duuba mee namni isa baratu kan itti dalagu, mee namni isa baratee barsiisee itti dalagee itti dalaysiisee aakhiraa milkaayu? Kazzabat Caadun fakayfa cadaabii wa nuzur. Ummanni Caad nabiyyicha isaanii jiranii mee akkamaan sodaachifne? Isaan gorfamuu dinnaan azaaba isaanitti ergine. Innaa arsalnaa calayhim riihan sarsaraa. Wanni isaanin finne qilleensa jabaa qabbanaayaa amada hoggaa deemu xiixu takkaa bichu isaanitti ergine. Sarsachuun qabbanaayaa dibichu jechu'u. Yawma nahsi mustamir, guyyaa hoodaa takka faanan tolle fi guyyaa 8 irra taa'ee lafarraa isaan fixe. Tanzi'u naasa, qilleensi isaanitti ergine sun takka bubbeen qabbanooytuun sun lafarraa ol nama fuutetti sammuu lafaan nama dhooytee qoromata mataa irraa darbitee ajjeefti. Annahum a'jaazu nakhlin munqacir, waan isaan hoggaa dhumanii ciciisan fakkaatan muka timiraa kan lafaa buqqa'ee mataan irraa murame ciisu diba. Fakayfa kaana cazaabii wa nuzur, mee akkami azaaba fi sodaachisuun kiyya? Qad yassarna alqur'aana lidhikr, barmoota isaa laafifnee jirra. Fahal min muddakir, mee namni isa baratee itti dalagu? Kazzabat samuudu binnuzur, dhugumaan ummanni Samuud jedhamu kan nabi Saalih itti ergame akka amanaaf isaan gorsee gorsa isaa qeebaluu didanii isa kijibsiisanii. Faqaaluu basharan minnaa waahidan nattabi'uhu, tokkicha nurraa ta'e qofa jala waan inni qofti jedhu dhageenya. Innaa idhan lafii dalaalin wa su'ur, nuti yoo nama tokkicha jenne dhugumaan karaa haqarraa jallanne jedhan. Ulqii bayna si odoo nu irratti wahyiin takka waadaan bu'aa si odoo nu keessa irra caalu jiru inni ergamaa? Kun waan hin malle. Isa erge bal huwa kadhaabun ashir, inumaa inni nama kijibaan an ergamaa Rabbiiti ifiin je'u kan kijiba keessa wasanaa bahe isa jala deemna hin deemnu je'anii kijibsiisan. Duuba Rabbiin akki je'e: sayaclamuuna gadan manil kadhaabu. Jarri sun isaanii fi Saalihirraa nama kijibu kan kijiba keessa wasanaa beeku'uuf ta'an, akka kijibdoonni isaanuma tayan beeku'uuf jiraatan. Ummanni Samuud nabiyyicha isaanii Saalihiin akki je'e: mee yoo ergamaa Rabbii taate gaala aanan irraa dhugnu takka dhugnu nuu baasi. Jennaanin nabi Saalih Rabbi kadhatee Rabbiin irraa qeebalee: innaa mursilu naaqati fitnatan lahum, nuti gaala isaa barbaadan dhagaa keessaa isaaniif baafna takka uumna isaan mokkotti akka hin amanne laalu'uu jecha. Fartaqibhum wastabir, ati obsi waan isaan dalaganii fi waan nuti isaanitti dalaynu eegi je'een. Duuba Rabbiin gaala ulfaa takkaa rimayaa dhagaa keessaa odoo isaan arganuu baasee nabi je'e wanabbi'u. Qismatun baynahum, wanni ummata keetiin jettu bishaan isaan qaban laga isaanii, gaala isaaniitii fi gaala Rabbiin dhaga'arraa uume jiddu'utti guyyaan tokko kan gaalli biyya sanii hundi dhugu, guyyaan tokko kan gaalli Rabbiin dhugu, kullu shirbin muxtar, hundinuu guyyaa qoodame dhufeeti dhuga. Gaalli sun gaafa karaa isaanii laga hin dhayqu, aanan isaanii kenniti. Gaafa taraa isi'ii kophaa isi'ii buuteti bishaan maddifti. Gaalli isaanii isi dheeysa, itti dhiyaatu. Duba gaalli Rabbii bishaan guyyaa tokko kophaa isi'ii dhuguun, ammallee gaalli isaanii isii dheeysun ummata Saalihitti ulfaatee, gaala Rabbii kan aanan irraa dhugan san ajjeesatan, takka itti walii galan kan gaala tana hin tuqinaa, yoo tuqxan azaabatu isinitti bu'aa je'uun. Fanaaru saahibahum, duuba namicha isaanii takka gaala isaanii badaa tokko kaarif je'a yaamni ajjeesan. Fata'aaxaa fa'aqar, akkasitti gaala san fuudhee sayfi'ii habal'ee ajjeese, kan azaaba itti bu'uu deemuu hin badin. Mee akkamitti jara san sodaachifnee dinnaan qixaan'e, azaabni keenya hamaa miti. Innaa arsalnaa calayhim sayhatan, nuti ummata Samuuditti iyyansa jabaa hidda onne'ee nama kutu ergin. Jibriil qofa itti iyye. Fakaanuu kahashiimil muxtadir, duuba iyyansa saniin hundi isaanii dhumanii, caccabanii, bu'anii, akka muka yookaa hoshonshoma horii miilan irra yaa'e tayan. Walaqad yassarna alqur'aana lidhikr, dhugumaan qur'aana kana namaa laaffifne karaa qaraatiitii fi karaa gorsa'eenii. Fahal muddakkir, namni yaadatee itti fayyadamu, kan qara'ee ma'naa isaa baree dalagu. Kazzabat qawmu Luut binnuzur, ergamaa keenya Luut itti amanuu didaniiti waan nuti isaan sodaachifne kijibsiisanii azaaba haqa godhatanii isaan fin'e. Arsalnaa calayhim haasiba, dhagaa sami'ii itti roobsinee. Jibriil lafarraa buqqisee samii keessa ol fageessee gad gombisee gubbaa jala godhee jala gubbaa godhee nama warra biyya waggaa sanatti yoo inni galu dhagaa sami'ii itti roobsee akkasitti ummanni sun dhume, kan nam tokko irraan hafin. Illaa aala Luuxin jaynaahum bisahar, Nabi Luuxi fi warra isa malee isaan waytii biyya keessaa dafa'a bayaa je'eenii halkan biyya sanii bayanii jalaa nagaya bayan. Ni'maa, wanni balaa ganda sanitti buute jalaa nagaya baafneef qananiisuufi waan isaan karaa kiyya deemaniif, waan isaan dubbii tiyya dhagayaniif jecha. Dhaalika najzii man shakar, akkasitti warra nutti amaneef galata kennina. Anzarahum, ummata Luut kan akkasitti misan nabiyyi isaanii Luut adaaba keenya isaan cee jira. Lakkisaa, badii itti jirtan kana dhiisaa, yoo dhiisuu baatan azaabni isinitti bu'aa je'eenii isaan beeysisee jira. Wanni ummanni sun dalaguu ture dhalaa dhiisanii dhiirri wal barbaadu'u. Kanarraa Nabi Luut azaaban sodaachisee dhoowwe. Fatamaaraw binnuzur, duuba waan Rabbiin isaanin sodaachise sodaatanii dalagaa. Didanii imaa azaabni inni sodaachisu fide je'anii dalagaa itti fufanii inumaa nama argan hunda reeban. Duuba odoo akkasitti jiranuu malaayikaa sadii tan ganda isaanii balleessu'uu jecha Rabbiin erge suuraa dardara babbareeda'aatiin dhuftee mana nabi Luux seenan. Ummanni badaan sun hoggaa malaayikaa suuraa namaatiin mana Luux argan didicha itti dhufan. Dhufnaan nabi Luux waan isaan ori'aniif beekaa. Yaa jarana, keessummaa kana tuyxanii hin qaanessina'aa, yoo feetan dubbi narra dhaabbadhaa je'een. Jennaanin Luuxin jedhan, yaa Luux, akka nuti dhiirarraa malee dhala'arraa haajaan qabne, dhiira hulaa nu duraa itti hiite itti cufte tana nuu gabbaase, yookaan hulaa cabsinee itti seennaa. Hoggaa Jibriil goflaa yookaa kooluu isaatiin ija isaanii dhawee ijji isaanii duute, jaamte takkaayuu. Tanaaf Rabbiin akki je'e: walaqad, ummanni Luux dhugumaan keessummaa isaa waan hamtuu itti dalagu'uu barbaadan. Faqamasnahum, haa tayuu duuchine, jaamsine. Fazuuquu azaabii wa nuzur, duuba azaaba Luux sodaachisuu ture kan. Walaqad sabbahum mustaqir, ummata Luuxan malaayikan Luuxi fi warra isatti amane halkan keessa sanii baaftee ganama subii azaabni salaam biyya sanitti bu'e. Jibriil dachii takka gad fazuuquu azaabii wa nuzur, akkasitti qixaan'ee azaaba kan isiniin sodaachifnee suu diddan dhandhamaa jenneen. Walaqad yassarna alqur'aana lidhikr, qur'aana kana aan barmoota fi gorsallee laafifne. Fahal min muddakir, mee namni baratee gorfamu eessa jira? Walaqad jaa'a aala fir'aawna nuzur, dhugumaan Fir'aawna mootii Misraa kan Rabbi ifiin je'etti mu'jizaan isaa sodaachiftu hedduun dhufe. Mu'jizaa gurguddoo sagal geessu kan nabi Muusan isaanitti fide takka isaanittiin dhufe haa gorfa amananiif jecha. Haa ta'u hin gorfamneeni, inumaa kazzabuu bi'aayaatinaa kullahaa, mu'jizaa keenya san hunda kijibsiisanii. Fa'akhadnaahum akhza aziizin muqtadir, duuba qabnee baharitti isaan darbinee kufrii isaanii kafalleef qixaaxa jabaa hamaa namni nama qixaaxu. Namni bakka itti jalaa bayu hin qabu. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, si isin yaa warra Arabaa kan nabi Muhammad kijibsiisu, kufaara keessantu kufaara ummata isin dura dabrerra caalaa? Kan sanii jedhee Rabbiin kufaara keessan qixaaxuu dhiisuuf hin caalan jechuu. Inumaa kufaara isin dura dabreetu irra jajjaboo yoo kan humna qabdan taatan, jabeenya qabdanii beeka, ummata isinirra jajjaba'aatu kan akka Aad ni fin'ee, isinis isaan daran isin fin'aa beekaa yoo kan sanii kafartan taatan. Am lakum baraa'atun fi zubur, si takkaa wanni kafartaniif Rabbiitu kitaabban ambiyoota irratti buuse keessatti akka kufri irratti hin qixaaxamne, akka azaabarraa qulqulluu taatan takkaa dubbate, kan azaaba soda'aaf jallinarraa deebi'uu dhabdaniif. Nahnu jamiicun muntasir, si takkaa ormi kuffaaraa sun nuti heddu'u jecha'aaf kufri irra nuti warra hedduu qabu Muhammad. Kophaa isaa akka feenu isa goona jecha'aaf waan inni je'u dhugoomsuu tanii sayuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur. Irraa isaan abdatanii Rabbitti kafaran san ergamaa kee Muhammadu cabsee irra aanu'uuf jiraata. Tuuti isaanii hedduun sun tokkicha kana dheeysu'uu jira. Muhammad kan kophaa Makka keessa jiru kan kuffaarri Makkaa karaa hundaan ajjeesu'uuf itti gamu aayata kana buusee kuffaaraan sitti roorrisu cabsu'uuf keessaa obsi je'eeni gammachiise. Duuba akkuma Rabbiin je'etti nabi Muhammad Madiinatti galee achirraa Qureeyshitti duulee isaan cabsee kan ajjeese ajjeesee kan booji'e booji'ee hangi gara Qureeysh nabi Muhammadii fi ashkara isaa dheeyse sun qixaaxa Rabbiin addunyaa irratti isaan qixaaxe. Bal saa'atu maw'iduhum, qixaaxni hanga lola Badrii kana qofaa miti, qixaaxni guyyaa qiyaama'aa isaan eeggatu. Qaaxaroon akkaan qixaaxamu'uu jecha qiyaama'a jechuun qiyaamaa jechuu. Wassaa'atu adhaa wa amar, azaabni guyyaa qiyaama'aa azaaba lola keessatti ajjeefamu'urra takkaa booji'amu'urra hama'a yookaa jaba'a. Hadhaaya. Innal mujrimiina fi dalaal, warri Rabbitti balleessu addunyaa tanarratti jallina keessa jiran, ammallee dhamaasuu keessa jiran, kan waan isaanii toluu fi wasu'ur, ammallee aakhiraatti ibidda belbelu kan isaan gubu takkaahuu waadduu keessa. Yawma yushabuuna finnaari alaa wujuuhihim, sun guyyaa fuulan gad gombifamanii ibidda keessa isaan xiqqeessu'uu jecha. Wanni isaan zuuquu mas yaa warra ergamaa kijibsiise itti amanuu azaaba Rabbii kana dhandhamaa. Innaa kulla shay'in khalaqnaahu biqadar, nuti hunda lawhal mahfuuz irratti katabnee liqii goonefii dabarsinee jirra. Wamaa amrunaa illaa waahidatun kalamhin basar, nuti hogaa wahitti ajajnu ajajni tokkuma, lamaa miti. Sanuu dafeeti hanga liphii ijaa takkatti argama. Maaliif Rabbiin yoo waa taasisuu fedhe tarii wanni sun hogguma san taati osoo hin dhumne. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum, Rabbi dhugo'oomsu kuffaara akka keessanii kana dhugumaan isin dura lafarraa fin'e, akkasinis yoo ballee deebi'uu baattan fixaa. Fahal min muddakir, si isinirraa namni waan duritti bu'een gorfamee amanu. Kullu shay'in fa'aluuhu fi zubur, wanni kuffaarri dalage marti khayrii tayuu sharrii tayuu, hamtuu taatuu toltuu taatuu, kitaaba dalagaan isaa keessatti katabamtu keessa jirti. Wa kullu saghiirin wa kabiirin mustaqar, wanni dalagaa xiqqaatuu guddattuu Rabbi biratti katabamtee jirti. Namuu dalagaa isaa uuf jiraata, hamtuu taatu irratti qixaaxama, yoo gaarii taate galata irratti argata. Innal muttaqiina fi jannaat, warri addunyaa irratti Rabbi soda'aa waan hamtuu waan gaarii dalage aakhiraatti jannata keessa qubata. Wa nahar, isaan jannata keessatti mootii aananii kadaimaa sho'oo qaban. Fi maq'adi sidq, bakka gaarii qubsuma bareedaa qaban. Muqtadir, Rabbii guddaa qabu kan mootummaa isaa mootummaan biraa hin jirre biraa qaban. Darsiin 304 hangan.